Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jirra jirtuu kabajamtoota fi hordoftoota keenya, akkami nagaa nu qabdanii jirtanii jajjabaattanii isin jechaa, wallaahi kunoo alhamdulillah nutis nagaa qabnaa, isin nagaa qabdanii miti? Kunoo har'aan tanas wanni as na fide fardiin akkatti as na fidde, obboleeyyan kiyyaa, wallaahi uma takkan Abraahim gaafatuu deema. Edas kaa akkasitti biini waa meeqa na gaafatee mana kiyya dhufeetti, akkasitti maali Abraahim kana irraa hin murannee, maali akkamitti dila kana mana irraa muratuu ooltee naan je'e. Namni tokko gaa waa malee namarraa hin muratu, yookaan namni tokko si jibbee yookaan sin jaaladhaa ju malee, yoo namni tokko si jibbe je'e irrumaan muradha, isarraa kalaama hamaa hin dhageenye. Tanumaa fi obboleeyyan kiyya, inshaa Allah gaa arraan tanamee isumarraa waa baasuu deema. Tilifoonni isaa ga dhiyoo naa dalagu didee, ammaan tana xiqqo dura osoo kaameeraan seenin naa dalage. Ammaan tana isarra dawwaleetinin maali maalirra jirta, akkamii haalli ati naan jirtu kun, akkamii bareeda moo akkami jeetin isa gaafatu taa'a. Laakiin ga'an inni garuu an yoo islaa waa takka qofa naa himeen isarraa fedha. Ammoo kara wardaatin an wardatti waa takkallee wardaa wallaa waa takka naan hin jenne. Inshaa Allah mee ati gaa rabbi kheeyruma haa godhu. Akkasitti dawaleetin gaamee ta Abrahim tanas irraa barra, obboleeyyan kiyya, walumaanuu irraa baruu teenya. Akkasitti dawaleetin gaamee anaaf himii lafarra nan butinii. Ayyo namni tokko namaa himuudha. Aniin tun garuu inni gaa akka isatti garuu ati inshaa Allah akka humnaa isaan barbaada, an humna takka hin barbaadu jeetii yaada qaba. Alhamdulillaahi an humnaan hin deemu, osoo karaa humnaatis taate namumaa fi rabbiirraan abaarsa fuudhafi malee, an silaa deemellee kara fedhe akka fedhe humnaan yoon deeme akka fedhe nama nin godha jeetii yaada qaba. Garuu humna saniin hin deemu. Namni tokko kabajaa gaariidha. Osoo humnan tahin, osoo humnan qabaan tahin, osoo naman qabaan tahin, kabajaadhan. Inshaa Allah ati gaamee kabajumaan nama deemna jeetii yaada qaba. Obboleeyyan kiyyaa, mee walumaanuu irraa baruu teenya waan Abraahim ju'u gaa numa dhageessanii, wannin akkasitti ammaan tana asirratti sagalee isaatiin isin dhageessisuu deemufi walumaanuu irraa barra je'eetiin, obboleeyyan kiyya, sagalee isallee isin dhageessisu asirratti isin ol bahe. Tanaafuu gaa obboleeyyan kiyya qaalii, akkasitti walumaan dhageenyet waan inni ju'us waan an ju'us kalaama kiyya ka isaati walumaan irraa bartaniiti. Mee ka inni ju'u gaa numa arguu teessanii, wardaanis gaa gaafatuma jirtini, arguma jirtanii, waa meeqa juu jirtiini, yoo ka dhiiftu taates yoo ka gaa jiru jirti si waa meeqa dubbatu jirti. Insha Allah mee ati gaamee numa laalla dubbuma akkatti mataa na hortu kana, yaa jara keenya, isinillee cinqinee nutillee nufillee cinqamne, mee numa laalla. Kanaafuu gaamee hagan dawwalee waa meeqa irraa baru, obboleeyyan kiyya, nu faana turan isiniin jedha. Egaa wama inni ju'uu nama kana beeki ni barta. Ostee bilaash nama kana osoo nama kana waa meeqa irraa barta, osoo gafuun tan osoo waa meeqan tan, insha Allah ati wama hunda irraa baruu deema. Ati meegaa walumaanuu mee waan inni ju'u numa dhaggeeffadha, obboleeyyan kiyya. Ana isa biiftuu badii qaba, anaa badii qaba, numa laaltan jechuuf hin jedhe. Telefoonni isaa gaa amma dalagee yoo cufata yoo fedhe yoo yaaliin tiyya isaa dhayxe. Mee nu laalta insha Allah. Hello? Halo. Oh, Salaam alaikum. Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Eh, nana biiftu la moo eenyu? Ee anuma, maal akkam? Akkam nagaa biiftu? Fayyaadha. Fayya fayyaadha. Jira wallah alhamdulillah. Alhamdulillah. Akkam namni nagaa? Nagaa wallah mirqaana. Maali telefoona maa cufatta moo kiyya ni hawwilte moo ni cufatte sila? Laan cufanname. Hayyee. Eh? Hayyee. Hin cufanne laa, bilbila kiyya barbaadu. Maali maaltu maal ta'e? Cufate jennu. Laa homaa haa takka hin taane, sumaaf hin dawwale malee. Subhanallah. Hayyee, maalirra jirta re? Maalirra jiraatu waan ta'e duuba? Hmm? Maalirra jiraatu waan ta'e? Nagaan qabata. Laa fi iddoo ati gallakkitu waan agarreef hin jegaa sagaleedhaan Oromoo taa'ettee deemte. Viidiyoo si namaan mareettee gadhiifamu, viidiyoo ati gadhiise gadhiise nagarree maal maal hojjette? Namaan mareettee gadhiifamu, isii marii biyya isii hayyaa gadhiise. Laas ban gaafadhee bar lol hin jenne. Viidiyoo gosa gadhiisa. Viidiyoo jechuun warra tokko bilbilte viidiyoo sadi dhiine maal inni itti maal namaa mariisee sanii gadhiisa dhufa viidiyoo. Laa, amma mee tasanii itti dhiisi, waan si gaafatuu fedha, akkam jette? Maal na gaafataa? Laa, ati maali silaa wardaa waa'ee kiyyaa si gaafannaan kutte gaatii Oromoof futte moo anaaf futte? Mee waa takka takkitti qofan si gaafatu asirra bee. Oromoo fi kutee. Haa? Oromoo fi kutee. Hayyee, duuba yooree waa'ee keenya akkanuma dhiiftee deemta. Waa'ee kee tokko qabe maal rakkatta? Eh? Maal rakkatte? Waa'ee keessan maal? Laa, haa wardaan si yaani yoo ati jaalala kiyya hin qabaanne taate baree naa himiif hin jee bara takkiitu mana si gaafatu deemarraan tanaan. Jaalatiyyaa. Eh. Ibsuu keenya hookiyyaa walii galle Oromoo siintee ofirraa dhiisii jettee miti, hookiyyaa dhiiftee miti. Atis maali maaluma garuu wanni yakka hin qabu moo kun dilli dirqamaan garuu nama wanni nama fuudhu inni jirtiiree hookiyyaa ofirraa dhiiste dhiisii jedhanii miti irraa kan. Laa, isaan tun aan jee malee an sin dhiifne bari, yaani namumaa fi rabbumaa jechan si dhiise malee an si dhiisuu osoo hin ta'in. Anillee rabbumaa jecha obboleettii godhadhee bara. Hayyee. Egaa obboleettii xiyyaa fi amma booda obboleeyyanii miti jennee walii gallee bara. Duuba nuti wardaan qabnee si galchinu san hin dubbattu, maal jennee qabnee mana micoo sanii qabnee si galchine, mana dallaala saniiti. Wanni jettanii galchitan moo? Ee, nuti wardaan walii galleet micoo sanii fuudhu si fuudhaa si malee ittiin fuudhu jettee qabdee si waliin si galchine maali? Hayyee, duuba ka gara galtuu hamma macha dhayixetti. Laa, waa'ee fuudhaa ittiin dubbanne haa eegalii ni fuudhaa. Hayyee. Sitti fuudhaa haa eegalette malee biiftuu sitti fuudhaa naan jenne biiftuu ta'e. Osoo biiftuu sitti fuudhaa naan jette guyyaa sana deemu dhugaa ta'a. Laa, biiftuun jenne gaa yoo galtee siin hin mari'anne yaani chiratti. Kakuutu jidduu jiraa miti yaadattu kakuun hin jirtu. Ni jirti, barsan hin baanu. Kalaas, duuba ree an duraan kakadhee galtee wanni jee miti akkamitti deemee si fuudhuu gadi yaadde. Bar kalaas, hayyee, rakkoon qabu bara uummata akka qurxii naa himi jechuufis hin jee malee, yaani namni tokko beeki namarraa waa baru malee gaa obseetuma nama kanan dhiisuu namattillee gafuun hin taa'u, tanumaaf hin jeeti mee insha Allah garuu. Gafuu jaalalaa nu jidduu jira moo maaltu gafuu fide? Gafuu fi gafuu na taasisu maal? Ati qabaatullee baattu annin qabayyee akka biraa laaltu duuba sanumaa fi ani ammallee humnaa osoo hin ta'in tolumaa ani wama takkitti si gaafatu deeman irra booda, yaani warri akkas taate maqallee sin dha'u. Hayyee, wanni takkitti san na gaafadhu mee maal wanni takkitti na gaafadhu? Yaani ati ammaan tana narraa hin Takkitti san na gaafadhu narraa fikkisee yaa akkuma gaafadhu na gaafadhu. Narraa hin qabdu moo ni qabda? Sirraa duraan hin qabu asirraa wayi ana narraa miti. Hayyee. Duruu hin qabu warra narraa miti yaa biiftuu ta'e. Hayyee, gaatanuma si gaafatu deema insha Allah, garuu ati tiyya tana gafuu tiyya tana ittuma dhufuu deemta turtulleedha. Gafuu maal balleessee yookaan hawaasa maal na jalaa balleessee yookaan ammallee maal si jalaa balleesse? Laa, booduma rabbii booda dhaluma namaa si jaalachiise ta isiin sin jaalanne sitti fiduu ta'a rabbiin insha Allah. Dhalaa namaa jaalachiisee. Ee, ati ta isiin sin jaalanne atumti jaalattee ta misiis dura deemtu kaati irraa ati gartee jala maraattu garteemi. Rabbi nan jaalachiisin dhalumaa. Laa, si jaalachuun mara waa rabbii keessan seenanii. Si jaalachuu maratuu na jaalattee narraa maraatte. La, atummaa jaalachuu osalaa. Jaalatuu nan beekaa malee garuu nan jaalachiisin dhalumaa. Bara sii jaalatan jee akka rabbiin beekan osoo dhalaan si jaalatu hin ta'in. Rabbi nan jaalachiisin. Dhalaa yoo rabbi sin jaalachiisin, ati dhalaa yoo ofiin si jaalatte ni duuti. Maaliif duuti? Ayyo, namaan beektu jechuun hin jedhu, namni kana namaa beeku beeyte. Nun beekuure amma dhalaa maali abbaa biraa akkamitti namni jaalataa tokko rabbi namatti fayyadu. Hayi, maal jette isaa? Abbaa biraa akkamitti jaalatanii ture? Namni abbuma bilaal jaalataame. Obbolummaa isaanii malee abbaa biraa akkamitti jaalatanii yoo jaala. Yaa ati afaan kee kanan beekani rabbi khayruma isaa godhu mee insha Allah, ati bakkuma dhayxe rabbi nagaan isaa galchanii. Afaan kan beeku ta'i. Haa? Oromoon kun yeroo isaan dubbii addaan hin baaftu sii sitti jiru sii maal keetti afaan kan beeku jette. Ayyaa. Duraan sitti jiru afaan kiyya maal dura laachise duraan sitti jiru waa'ee fuudhaa sitti dubbadhee beeku rabbi irratti gaafa jinni haraama. Gaa haraama osoo ta'in ni beeynaa miti wajjumaan duraanis gaa waama xiqqoo haasonne osoo fardii san hin ta'in. La hoomni haama maal maal jee sinaafu. Waa'ee fuudhaa biiftuu keenya dhuguma rabbi irratti takkaasi fuudhaa jee abdachiisee jira. Naa si fuudhaa itti yaani san nan abdachiifne. Ayyaa. Gaa namni tokko anuma akkamittiin beekne jechumaaf hin jee. Hayyee, mee dhiifama, gaa naatu badii qaba, kalaas mee hayyee walumaa dhiifama inneetu wal yeroo kunna kalaasi. Ayya tanuma takkitu kana si gaafatu deemaa khalaas tanumaaf hin jee anis garaa keessaa rabbi na haa baasu mee du'aa man atillee mee naa godhi anis rabbumti du'aa godhadheetuma rabbuma irratti hafa. Rabbi garaa keessaa si haa baasu inshaallah. Obbolummaa yoo taate sochiin jira. Ayya. Jaana jettee maraatini ati obboleettii yaa garuu yoo nufi gartee na kanneette abbaa biratti gartee kanaa ta'utti si kanna. Siillee gaafadhee kasii ta'u. Ati ammoo na kannuu ni feeta ofii akkan sitti na heerumu hin feetu. Suna natti heerumuu kamtu feetaree ati atumtinuu bar na diddee bara natti heerumuu fedhe ta'e nu aybiidha waan akkaan qabxaa abbaa biraa namni kamtu heeruma. Way heerumuun aybiidha. Ilma heerumuun aybiidha. Ee. Hai eessa si geessa mee eessa si bulcha eessa si geessa maal nyaachisee gabaas. Ati naa kabajee ati sassodaatteedha. Naa kabajee maali tokko baltaa gammachuu wardaan wardaan wajjinitti wal jaarsanii waa takka isinii taatu waa. Laa namni wardaa hojjisitti wal jaaran jiru obboleessa kiyya yaani wardaa maqaan daddeen gaati booda asirratti faayoo nu dhageessan beeyna wardaa waa takka miskiintitti maal goonee wal mari'annaa miti. Khayruma rabbi haa godhu mee ayyeeti haabo. Yalla na beekta obbolummaa taate gartee sochii jira. Ayyee. Obbolummaan ta'e waan biraa gartee akka dubbatan. Yaa Allah ayyee tanumaan barbaadanu. Ayyee na beekti. Ayyee. Kun ogaa obboleeyyan kiyya dhageessanii jirtanii kun Abrahaam akka inni ji'u ayyee anis tanumaaf hin barbaadee isa dawwaluu fedhee alhamdulillaahi aadi rakkoon qabdu namni tokko garuu jaalatee dhabuunis numa jira ja'a alhamdulillah natu waa hunda dabarsinaa obboleeyyan kiyya dhageessan waan inni ji'u yoo ka biraa ka barbaadu taate si hin barbaadaa yoo ka si fuudhee eessatti si galchaa. Namni tokko nama fuudhee bakka itti nama galchu hin dhabu maquma gartee furraa achi oofuu fedha. Inshaallah ati khayruma gaa maal juu dandeenyanii miti an garuu dhiisa ammaan tana illee kalaas ana keessaa ba'ee jira nama tokko guyyaa tokko nama ni kadhatta lama ni kadhatta sadaffaa ni kadhatta duba ka afuraffaa maal jettee kadhatta obboleeyyan kiyya kalaas ni gaaree maali alhamdulillah waa hundaafuu. Kuma dhageessan kanaan ani illee ka dudu taate warda obboleettii tiyya obboleeyyan walii taane jira an garuu wardaan isa jettee inni garuu akka nama sirraa hin qabneeti inni yoo kasii ka lubbuun teena ka lubbuun tiyya na feetetti ayyaammadhee si kananaa jette an karama wardaan teenya oofteen deema arrabooda Abrahaam kalaas obboleeyyan kiyyaa obboleeyyan walii taanee fixadheetu jira inni nuti fixxee inni tasaa fixadhe kalaas tanaaf obboleeyyan kiyya gaa ni gartanii har'aan tana wama Abrahaam sagaluma Abrahaam sin dhageessu asirratti as bahee tanaafuu hamma viidiyoo biraati walitti dachaa nutti nagaan naa tura obboleeyyan kiyya.